waan gurri dhaga'ee fi ejji kaameeraa kenna argiterraa oduuwwan gaggabaaboo isinitti himna. Itoophiyaan mootummaa akka ashaangulliitiitti Ameerikaa fi ergamu orgaa aangoorraa fonqolchite kunoo ganna 7 lakkoofsifteetti. Ameerikaan mootummaa akka ashaangulliitiitti isaaniif ergamu orgaa dhabde immoo mootummaa jijjiiramaa irratti olola garagaraa labsaa turteetti. Haa ta'u garuu milkaa'uu hin dandeenye jedhu keessa beektonni. Torbee darbe keessaa immoo kallattiidhaan hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa walqabatee pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp yaadota waldhaa garagaraa kennaa tureera. Kanaaf immoo mootummaan Itoophiyaas kallattiidhaan kan dugda isaanii rukutuu danda'uu fi sammuu isaanii rukutuu danda'u ibsa ajaa'ibaa kennitee jirti. Gaazaa keessatti hanqina nyaataatiin namoonni 33 lubbuudhaan darbuu isaanii ministeerri fayyaa biyyattii gabaasa. Afrikaa kibbaatti jiguun gamoo namoota 34 galaafate guutumaan guututti ittifamuu ni danda'ama ture jedhe ministeerri.